magala baadiyyaa tokkummaadha yaadu dibnu adaashii Oromiyaa. Faaya manummaa Akkasuma waaqeffataan uumaa gadaaroo. Oromtichi soromtitti kan magala baadiyyaa tokkummaadha yaadu dibnu adaashii Oromiyaa. Faaya manummaa waaqeffataan uumaa gadaaroo. Sakipati dami, Oromtichi soromtichi, abbaan gadaa Oromoo baadiyyaa Oromii. Jabeessu waan irraa jiru galma seenaa jaalalaa guutuu keenya kan irrannee ilaalee ilaalchisna dhala. Oromtichi soromtichi, Abboon gabbisa yoo dhaanaa yoo maaree hojjecha. Oromtichi soromtichi, Akkanaan irra ga'ee Oromoo waaqeffachaa. Tokkummaa keenya bareenne wal qabnee buna margaa sanyii biroo baanu dhoowwatiin jedharreechi nu harkaa. Oromtichi soromtichi, Amantii kumaatamaa ta'uusumaan tokkumaa. Oromtichi soromtichi, Hambaan kan keenya dhaalu keenya kan dhaalummaa. Osoo qabnu dhabaa baannu amantii kan dhuunfati Oromoo waaqeffataadha waaqeffamu sumaati. Oromiyaa biyya uumaan daangaa gadaangaa ciise seenaan ishee sakkala keeshii dhangala'eerra ciise. Abbaan kiyyaa seeratumaa seera sirnaa caffee gadaa ilma abbaa ganuu ta'u eenyummaan kolbeeffata. Gadaan dimookiraasummaa ibsa ittiin bulmaata keenya seenaa qabnaa seenaan nu beeka irri baruuf ta'a fakkeenya. Aadaa qabnaadha seenaa qabna seenaa keenyaadha. Aadaa Oromtichaa seera sirna gadaa. Madaala guddisni sirni aadaa. Aadaa